Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyoo tokkoon ameen. Maatii Waaqayyoo kan taatan ijoolleen Ortodoksii Tawaahidoo hundumti keessan iddoo jirtanitti nageenyii fi eegumsi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akka eeyyama Waaqayyootti guyyaa har'aas eenyummaa Kiristoos irratti kan hundaa'e barumsa keenya walitti fufinsaan barachaa kan jirru kutaa isaa isa kurnaffaa qabannee dhiyaanneerraa guyyaa har'aa keessatti immoo waa'ee maqaalee gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos barachaa jirra. Jalqaba maqaa isaa Yesuus kan jedhu ilaalleerra. Lammaffaa irratti immoo Kiristoos kan jedhu kaleessa ilaalleerra. Isa sadaffaa guyyaa irraa immoo fayyisaa addunyaa kan jedhu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos fayyisaa addunyaa akka ta'e ni baranna. Isa barannu kana qalbeeffachuu akka dandeenyu, hubachuu akka dandeenyu Waaqayyo gooftaan hunda keenya nu haa gargaaru. Egaa amantaaleen addunyaa kana keessa jiran maqaa amantiitiin kan waamaman hedduun isaanii barumsi isaanii garaagarummaa guddaa qaba. Irra caala immoo baroota dhiyoo kana keessatti amantiin tokko ilaalcha tokko qabatee dhiyaateera. Innis maal kan jedhudha? Kiristoos namoota muraasaaf kan filatamaniif qofa du'e malee Kiristoos fayyisaa addunyaa jedhamuu hin danda'u. Fayyisaa addunyaas hin jedhamu. Addunyaa guutuu fayyisuudhaaf osoo hin ta'in namoota muraasa fayyisuudhaaf, namoota filataman fayyisuudhaaf mul'ate jedhanii kan barsiisan hedduun jiru, ammas ka'aniiru. Gara fuulduraattis immoo shakkiin adda addaa ka'uu danda'a. Kanaaf nuti ijoolleen Ortodoksii Tawaahidoo manni kiristaanaa keenya Ortodoksii Tawaahidoon waa'ee Yesuus Kiristoos maqaalee isaatiin wal qabatee maal jettee barsiisti? Akkuma hundi keessan beektan kanaan duras akkuma ilaaluudhaaf yaalle gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos maqaalee isaa yeroo kaasnu maqaan isaa eenyummaa isaa kan ibsudha. Yesuus jechuun qoricha jechuudha. Kiristoos qoricha waan ta'eef Yesuus jedhamee moggaafameera. Kiristoos jechuun misraachoo lallabuudhaaf kan dibame saba Israa'el qofa osoo hin ta'in addunyaa guutuu bilisa baasuudhaaf mootii sabaaf mootii lafaa fi samii ta'uu isaa, mootii saba hundaa ta'uu isaa kan mul'isudha. Guyyaa irraa keessatti immoo kan ilaallu fayyisaa addunyaa kan jedhu Kiristoos addunyaa mara addunyaa guutuu fayyisuudhaaf waaqa ta'ee osoo jiru waaqummaa isaa osoo hin gadhiisin waaqni kun nama ta'ee akka mul'ate kitaabni qulqulluun ni dubbata. Kanarraa ka'uudhaan manni kiristaanaa keenya Kiristoos yeroo waamtu maal jettee waamti? Fayyisaa addunyaa jetteetu waamti. Jechi kun madahaanii alam kan jedhudha. Amaariffaan immoo ya'alam madahaaniit kan jedhudha. Kitaaba qulqulluu irratti jechaan galmaa'ee jira, barraa'ee jira. Isaan keessaa jalqaba kan ilaallu ergaa Yohaannis isa jalqabaa boqonnaa 4:14 irratti akkas jedhamee barreeffamee jira. Nus argineerra. Abbaanis ilma isaa fayyisaa addunyaa akka ta'uuf akka erge dhugaa ni baanaa jedha. Jecha kana kan dubbate qulqulluu Yohaannisidha. Qulqulluun Yohaannis yeroo dubbatu maal jedhee? Nus argineerra jedhe. Amma argineerra yeroo jedhu Yohaannis eenyummaa Kiristoos ija isaatiin argeera. Kabaja isaa argeera. Qulqulluun Yohaannis irra deddeebiidhaan waa'ee arguu, waa'ee ilaaluu, waa'ee harkaan tuquu barreesseera. Fakkeenyaaf Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:14 irratti waaqni jecha jedhamee kan mul'ate, jecha jedhamee kan moggaafame Waaqayyoon nama akka ta'e yeroo dubbatu qulqulluun Yohaannis maal jedhee? Jechi foon ta'e jedhee erga dubbatee booda kabaja kana argineerraa jedhee immoo dubbateera. Akkasumas immoo ergaa isaa isa jalqabaa boqonnaa 1:1 kaasnee yeroo ilaallu jireenyi mul'ateera. Jireenya mul'ate kana ija keenyaan argineerraa, harka keenyaan tuqneerraa, wajjin nyaanneerraa, wajjin bulleerraa, wajjin jiraanneerraa jedheet qulqulluun Yohaannis dubbateera. Kanaaf ammas maal jechaa jira? Argineerraa jedhe. Eenyu argitan jennaan? Fayyisaa addunyaa argineerraa. Qoricha biyya lafaa argineerraa. Addunyaa kana guutuu fayyisuudhaaf nama ta'ee kan mul'ate waaqa waaqotaa kan ta'e gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos argineerraa erga jedhee booda abbaan jedhe. Akkuma hundi keessan beektan Kiristoos qaama Sillaasee keessaa qaama tokkodha. Qulqulluun Yohaannis maal jedhee? Abbaanis ilma isaa fayyisaa addunyaa akka ta'uuf akka erge dhugaa ni baana. Waaqayyoon abbaan
ilma isaa tokkicha kana Yesuus Kiristoos kan jedhamu kana fayyisaa addunyaa akka ta'u addunyaatti akka erge argineerraa isa kana dhugaa ni baanaa jedhe qulqulluun Yohaannis. Kanaaf iddoo kana irratti qulqulluun Yohaannis gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin yeroo waamu maal jechaa jira? Fayyisaa addunyaa jedheetu waamaa jira. Eeyyee dhugaadha. Kiristoos fayyisaa addunyaati. Addunyaa fayyisuudhaaf nama ta'ee kan mul'atedha. Wangeela qulqulluu Yohaannis boqonnaa 4 irratti seenaan tokko galmaa'ee jira. Seenaan kun akkuma hundi keessan beektan waa'ee dubartii Samaariyaa kanaa sa'uudha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos namoota kumaatamaan lakkaawwaman magaalatti dhiiseetiin Yerusaalemitti dhiiseet dubartii tokko barsiisuudhaaf, dubartii tokko seenaa ishee jijjiiruudhaaf, dubartii kanaaf jireenya barabaraa kennuudhaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos aduudhaan sa'aatii 6tti yeroo namni hin sochoone sana keessatti qofaa isaa duuka boota isaa gara magaala biratti buddeena akka bitan ergeetiin qofaa isaa biyya Samaariyaa yeroo deemu dubartii kana argee jedha. Dubartiin kun bishaan waraabuudhaaf nama dhokatteet sa'aatii 6tti namni iddoo hin sochoonetti bishaan waraabuudhaaf gara lagaa yeroo dhuftu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos bishaan na obaasii jedhee kadhate. Isheenis akkas jettee deebiste, ati nama Samaariyaati, ati nama Yihuudaati. Namni Yihuudii ta'ee akkamittiin nama Samaariyaarraa anarraa bishaan na kadhata jettee deebiste. Yeroo sanatti maal jedhaa? Warri Samaariyaa fi warri Yihuudootaa waliin kabajanii waliis hin galan turanii jedha. Dhalachuu Kiristoosiin dura bara 922 namoonni kun iddoo lamatti addaan bahaniiru. Kanarraa kan ka'e wal tuffachaa akka turan, wal jibbaa akka turan, wal dhiibaa akka turan kitaabni qulqulluun ni dubbata. Seenaan isaa galmaa'ee waan jiruuf. Kanaaf inni uffata warra Yihuudootaa uffateetiin qooqa warra Yihuudootaa haasa'aa akkasumas immoo eenyummaa isaa yeroo ilaaltu warruma Yihuudii fakkaata. Kanarraa kaasteetiin ati nama Yihuudii yeroo taatu ana Samaariyaa kan ta'urraa akkamittiin bishaan na kadhattaa? Akkamittiin bishaan na gaafattaa? Qodaa kanaan akkamittiin dhuguu dandeessaa? Ati nama Yihuudiiti jetteet deebiste. Kiristoos immoo deebisee akkas jedheen bishaan kana kan siif kenne amma immoo bishaan kana kadhachaa kan jiru eenyu akka ta'e osoo beektee atiyyuu deebistee ni kadhattaa. Innis immoo jedheen bishaan jireenyaa siif kennaa jedhee deebise. Bishaan kennaa Waaqayyooti. Kennaa Waaqayyoo kan ta'e bishaan kana kan si kadhatu immoo eenyu akka ta'e laala maatii Waaqayyoo. Bishaan kana kan uume anadha jechaa jira Kiristoos. Bishaan kana kan siif kenne anadha. Amma immoo nama ta'ee mul'adhee bishaan kana si kadhachaa kan jirus anadha. Garuu otoo ati isa beekte, eenyummaa isaa osoo beekte, kabaja isaa osoo beekte, maalummaa isaa, ulfina isaa osoo beekte, atumtiyyuu bishaan ni kadhattaa. Inni immoo jedhe bishaan jireenyaa siif kennaa jedhee deebise. Maaloo maatii Waaqayyoo akkas jedhaati kadhadhaa. Yaa Waaqayyo gooftaa koo eenyummaa kee naaf ibsi, kabaja kee naaf ibsi, aangoo kee naaf ibsi, humna kee naaf ibsi. Gaafan eenyummaa kee hubadhe tasgabbiin argadhaa. Gaafan aangoo kee hubadhe aangoo keetiin aangoo seexanaa diiguu nan danda'a. Gaafan kabaja kee ulfina kee hubadhe si waaqessuudhaaf nan jilbeeffadhaa. Maaloo yaa gooftaa koo bishaan jireenyaa kan ta'e sagalee kee na obaasi. Maaloo yaa gooftaa koo bishaan jireenyaa kan ta'e jireenya bara baraa kennuu kan danda'u ulfina kee naaf ibsi jedhaati kadhadhaa maatii Waaqayyoo. Namoonni hedduun yeroo ammaa kabaja Yesuus Kiristoos waan hin beekneef, ulfina isaa waan hin beekneef, aangoo fi humna isaa waan hin beekneef, eenyummaa isaa waan hin beekneef guyyaa guyyaadhaan hojii taasisaniit Yesuus Kiristoos abaaraa oolu. Yesuus Kiristoos tuffachaa, Yesuus Kiristoos arrabsaa oolu. Kiristoos akkas jedhee deebise. Eenyu akka ta'e osoo beekte akkanatti hin deebistu. Eenyu akka ta'e kabaja isaa, ulfina isaa, amma bishaan kana si kadhachaa kan jiru eenyu akka ta'e osoo beekte atumtiyyuu deebiteetiin bishaan ni kadhattaa. Inni immoo jedhe bishaan jireenyaa siif kennaa jedheen. Isheenis deebistee akkas jette. Abbootiin keenya bishaan kanarraa dhuganiiru kan akka Yaaqoob, Yoosefaa bishaan kana boolla kanarraa bishaan dhuganiiru. Abbootiin keenya gurguddoon boolla kanarraa bishaan dhuganiiru. Hoolonni isaanis, horiin isaanis hundumti isaanii bishaan kanarraa dhuganiiru. Ati bishaan kana kan nuuf kenne abbaa keenya Yaaqoob ni caaltaa jetteen. Ati bishaan kana kan nuuf kenne Yoosef ni caaltaa jetteen.
ati bishaan kana kan nuuf kenne abbootii keenya ni caaltaayi jettee yeroo gaafattu Kiristoos deebisee akkas jedheen bishaan kanarraa kan dhuguu jedhe lammaffaa ni dheebota. Bishaan kana boolla kanarraa bishaan kan dhugu lammaffaa ni dheebota. Anarraa kan dhuge garuu jedhe Kiristoos bara baraan hin dheebotu. Maaliif jennaan ani burqaa jireenyaati. Bishaan bara baraa sii kennuu nan danda'a. Isa foon kee qofa osoo hin ta'in lubbuu kee qabbaneessuu danda'u. Jireenya kee qabbaneessuu danda'u. Seenaa kee jijjiiruu kan danda'u. Bishaan jireenyaa siifan kennaa. Bishaan jireenyaa siin obaasa. Namni bishaan jireenyaa anarraa dhuge lammaffaan dheebotu. Namni bishaan jireenyaa anarraa dhuge lammaffaa hin rakkatu. Namni bishaan jireenyaa anarraa dhuge lammaffaa bishaan barbaacha hin jooru. Qabbanaa'eet tasgabbaa'eet jiraachuu ni danda'a. Boolla kanarraa kan dhugu garuu lammaffaa ni dheebota jedhe Kiristoos. Achumaan akkas jette maaloo bishaan kana naa kenneetti. Lammaffaa gara boolla kanaa akka hin dhufne. Bishaan barbaacha akka hin deddeebine. Dheebuudhaan isa akka hin rakkanne maaloo yaa barsiisaa koo bishaan kana na obaasi jette. Akkas jedhaatii gaafadhaa maatii Waaqayyo maaloo bishaan kana na obaasi. Sagalee kee na obaasi. Jecha kee na obaasi. Addunyaa kanaan abdii kutachaan jira. Wanti ilaallu kun hundinuu abdii kan nama kutachiisudha maatii Waaqayyo. Jireenya kana ilaalaa. Haala qilleensa isaa ilaalaa. Waan biyya lafaa kanarra jiru hunda ilaalaa. Yoo isa laaltan abdii nama kutachiisa. Kanaan ol kan jiru garuu jecha Waaqayyoo ilaalaa. Inni abdii horannee akka mootummaa isaa dhaalu nu taasisa. Kana argachuudhaaf yoo maaltu barbaachisa? Bishaan jireenyaa dhuguutu barbaachisa. Bishaan mootummaa Waaqayyoo nama dhaalchisu. Bishaan nama qabbaneessu kana maaloo bishaan kana naa kenneette. Lammaffaa akka hin deddeebine gara boolla kanatti akka hin deddeebine maaloo bishaan kana naaf kenni jettee kadhatteet Kiristoos akkas jedhe. Abbaa manaa kee waamii koottu jedheet gaafatee seenaan isaa bal'aadha. Gara mata duree keenyatti deemaa jirra. Ergaa haasaanii booda waa'ee sirna waaqeffannaa kaase Kiristoos. Isheenis akkas jetteen waa'ee sirna waaqeffannaa barumsa ati amma na barsiisaa jirtu kana abbaadhaaf akkamittiin akka sagadamu Waaqayyoodhaaf akkamittiin akka sagadamu Kiristoos kan jedhamu masiin ni dhufa. Inni yeroo dhufu barumsa ati amma barsiisaa jirtu kana inni gaafa dhufu nu barsiisaa jettee dubbatte dubartiin kun. Kiristoos deebisee akkas jedhee bishaan jireenyaa obaasaa ture. Seenaa ishee kan jijjiiru, ishee qabbaneessuu kan danda'u, lammaffaa akka hin dheebonne, lammaffaa akka hin rakkanne, lammaffaa akka hin boonye, lammaffaa akka hin rakkoo keessa akka hin galle bishaan jireenyaa obaasaa ture Kiristoos. Sana booda akkas jette barumsa kanammaa Kiristoos kan jedhamu ni dhufa inni yeroo dhufu nu barsiisaa jette. Amma si wajjin haasa'aa jiru inni Kiristoosidha jedhe Kiristoos. Si wajjin haasa'aa kan jiru amma jireenya kee jijjiiraa kan jiru bishaan jireenyaa si obaasaa kan jiru seenaa kee hunda tokkoon tokkoonsaa kan sitti hime. Seenaa kee isa darbe sana kan sitti hime. Seenaa kee kanas immoo jijjiiruudhaaf namoota wajjin simakuudhaaf kan dhufe inni Kiristoos kan jedhamu anadha. Kan si wajjin haasa'aa jiru Kiristoosidha jedheen. Yeroo kana dubartiin kun hubboo ishee achumatti gatteet gara magaalatti fiigdee deemteetiin maaloo koottaatii ilaalaa jette. Seenaa koo kan naa jijjiire koottaatii ilaalaa. Bishaan jireenyaa kan na obaase koottaatii ilaalaa. Isin na tuffattanii isin keessaa adda ba'ee qofaa koo ta'ee waggoota hedduudhaaf boo'aan ture. Amma garuu imimmaan koo kan narraa haqe. Namoota wajjiniin kan walitti na make. Seenaa koo kan jijjiire. Naman abdii kutadhee ture sana abdii akka horadhu kan na taasise. Walumaa galatti bishaan jireenyaa kan na obaase gooftaa koo masihicha kana Kiristoos kan jedhame kana abbootiin keenya waggoota hedduudhaaf eegaa kan turan kana koottaa Kiristoos kana naaf ilaalaa jette dubartiin kun. Naaf ilaalaa jette. Namoonni magaalaa Samaariyaa keessa jiran hundumti isaanii dhufaniitiin Kiristoos irraa barachaa turan. Guyyaa 2 isaan barsiisee jedha kitaabichi. Wangeela Yohaannis boqonnaa 4 irratti. Guyyaa 2 isaan barsiiseetiin Kiristoos erga barsiisee booda guyyaa 2 barataniitiin gara dubartii kanaa dhufanii akkas jedhan. Amma nuti kana manneedhan waan ati nutti himteefii miti. Inni Kiristoos fayyisaa addunyaa akka ta'e amanneerraa beekneerraa jedhan. Hubadhaa
Wangeela Yohaannis boqonnaa 4:42 irratti jechi kun galmaa'ee jira. Inni jedhan Kiristoos fayyisaa addunyaa akka ta'e amanneerraa beekneerra guyyaa 2 barataniitiin fayyisaa addunyaa akka ta'e amanneerraa jedhan. Dhugaadha maatii Waaqayyoo, nuti Kiristoos fayyisaa addunyaa akka ta'e amanneerraa. Maaliif jennaan fayyisaa addunyaatu jireenya keenya jijjiire. Eenyutu jireenya keessan jijjiireenaan fayyisaa addunyaatu jireenya keenya jijjiire. Eenyutu bishaan gaarii isin obaase fayyisaa addunyaatu bishaan jireenyaa nu obaase. Inni qoricha biyya lafaati. Inni fayyisaa addunyaati. Kanaaf isatti amanneerraa, isa beekneerraa. Seenaa kee qofa miti, seenaa addunyaa jijjiiruu kan danda'u isadha. Jireenya kee qofa miti, addunyaadhaaf jireenya kennuu kan danda'u isadha. Isatti amanneerraa jedhan sabni Samaariyaa. Guyyaa 2 barataniiti. Waggaa meeqa baranne mana kiristaanaa kana keessatti? Jecha Waaqayyoo waggaa meeqa baranne? Garuu Iyyasuus Kiristoos fayyisaa addunyaa ta'uusaa beekneerraa. Qoricha biyya lafaa ta'uusaa beekneerraa. Warri beektan akkas jedhaatii abdii horadhaa. Warri amantan akkas jedhaa bishaan jireenyaa kan na obaase fayyisaa addunyaadha. Seenaa koo kan jijjiire fayyisaa addunyaadha. Imimmaan koo narraa kan xarage fayyisaa addunyaadha. Jireenya koo kan naa jijjiire fayyisaa addunyaadha. Dhokadheen ture, abdii kutadheen ture, namarraa adda ba'een ture, namoota tuffatamaniin tuffatameen ture, mataa koo gadi qabadheen ture, du'a koo eegaan ture. Garuu fayyisaa addunyaan gara koo dhufee seenaa koo naa jijjiire. Fayyisaa addunyaan gara koo dhufee namaan walitti nama kee. Fayyisaa addunyaan gara koo dhufee isan abdii kutadhee ture sana seenaa koo naaf jijjiiree bishaan jireenyaa na obaasee amma qabbana argadheera. Fayyisaa addunyaatu gaaddisa naaf ta'e, fayyisaa addunyaatu jireenya naaf ta'e. Isatu harka seexanaa keessaa bilisa na baase, isatu birmaduu na baase, isatu ilma isaa na taasise. Garban ture garuu ilma isaa na taasise. Kanaaf beenyaan koo fayyisaa addunyaadha. Waaqni koo fayyisaa addunyaadha. Qorichi koo fayyisaa addunyaadha. Isa ta'uu isaa immoo amaneeraa, beekeeraa jennee akka uummata Samaariyaa akkaataa kanaan amanuu qabna. Maaliifini inni fayyisaa akka ta'e kitaabni qulqulluun ni dubbata. Ergaa Phexros isa 2 boqonnaa 3:18 irratti akkas jedha. Egaa kennaa fi beekumsa gooftaa fi fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin guddadhaa jedha. Erga amantanii inni fayyisaa addunyaa ta'uusaa erga amantanii, inni fayyisaa addunyaa ta'uusaa erga beektanii, inni fayyisaa addunyaa ta'uusaa erga barattanii booda jedhe qulqulluun Phexros akkas jedhe. Egaa kennaa fi beekumsa kan kennu isadha. Kennaa kan nuuf kennu isadha. Kennaa fi beekumsa gooftaa fi fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin guddadhaa jedhe. Amantiidhaan guddachuun barbaachisaadha. Kennaadhaan guddachuun barbaachisaadha. Beekumsaan guddachuun barbaachisaadha. Kana hundaan kan nama guddisu eenyudha jennaan fayyisaa addunyaa jedhama jedhe. Fayyisaa addunyaa jedhama. Isatu nama guddisaa. Beekumsa isaatiin, kennaa isaatiin guddadhaa nuun jedheera. Kanaaf namni fayyisaa addunyaatti amane ni fayya. Ni fayya. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 irratti akkuma barreeffamee jiru Niqoodimoos wajjiniin Kiristoos erga haasa'ee booda boqonnaa 3 lakkoofsa 15 fi 16 dubbisaa. Kiristoos addunyaa kana fayyisuudhaaf nama ta'ee akka mul'ate, addunyaa irratti akka murteessu qofa osoo hin ta'in addunyaa kana fayyisuudhaaf, namoota bilisa baasuudhaaf, birmaduu baasuudhaaf erga mul'ate booda ilma Waaqayyoo fayyisaa addunyaa kan ta'e Kiristoositti kan amane jireenya bara baraa ni argata. Kan hin amanne garuu amma irratti murteeffameera, murtoo keessa jira jedhe. Kanaaf fayyisaa addunyaatti kan amane maal ta'a? Jireenya bara baraa ni argata. Ilma Waaqayyootti kan amane jireenya bara baraa, boqonnaa bara baraa, nageenya bara baraa ni argata. Bishaan jireenyaa erga dhugee booda akka uummata Samaariyaatti inni fayyisaa addunyaa akka ta'e amanneerraa, beekneerraa jedheet ragaa ba'aa jechuudha. Dhugaa kana ragaa ba'aa jechuudha. Kanaaf namni fayyisaa addunyaatti amane ni fayyaa. Namni fayyisaa addunyaatti amane bishaan jireenyaa kan bara baraa ni argata. Namni fayyisaa addunyaatti amane abdii qaba. Abdii isa kam? Abdii isa bara baraa, isa mootummaa Waaqayyoo Kiristoos kan nuuf qopheesse,
isa wajjin jiraachuu akka dandeenyu, mootummaa isaa dhaaluu akka dandeenyu, akkuma gooftaan keenya fayyisaan keenya Kiristoos waadaa nuuf gale, namni waadaa kanatti amane, namni fayyisaa addunyaatti amane, Kiristoos qoricha biyya lafaa akka ta'e namni amane mootummaa isaa dhaaluudhaaf abdii qaba. Abdii kanatti amannee mootummaa Waaqayyoo dhaallee jireenya bara baraa argachuu akka dandeenyu Waaqayyo gooftaan hunda keenya nu gargaaru. Nageenyii fi eegumsi Waaqayyoo hunda keenya wajjin haa ta'u. Nagaadhaan jiraadhaa.